Kunoo laal isin amma dhukkubsattee inni asii dubbii naa hojii godha. Anaa wajjin wanni barbaada. Haa, tana jechuun tana barbaada baasuu barbaada. Eenyu? Ta'uu baataas. Eenyu? Tika. Amma laal isin dhukkubu jira mi? Mustafaa na beekaa mi ani? Wallahi inni eegdaa irratti maxxansa. Dhamaatu. Na feesisaa'u. Na Wallahi. feesisaa'u na dhayuume. Yeroo isii miti ammaa godhe. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya qaalii fi gaarii akkam jirtan nagaya qabdanii fayyaadha. Baga jiraattan akkuma jirtanitti hundi keessanuu kunoo akkuma beekamu gaa kunoo as jirra Roozaa bira jirra. Akkuma argitanitti gaa hedduu takka as dhufe. Daraartuun bira turte daraartuunis dadhabdee kalee waliin turre edallee as bira bultee kutte akkasisaniifu akkamitti jirta ree amma wayyoytee jirta Roozaa Roozaa akkami wayyaan isii wayyoytee wayyaadha wayyaan isii akkami. Waan jettu amma xiqqootti wayyaan isaa. Hin dubbattu kaa sila amma dubbattee haasoytee nullee haasoysistee wayyaadha jeetii yaadaa bara. Hedduu ishii midheensa. Mee mucaan kun bari hin ta'u an duraaniin jeen firraa dhiisii jeetiin dadhabeen waa hedduu takka itti himeetiin isii dadhabeen kana guutuu amma akkam goonaa galchinuu kara mana akkam jaa. Mee inni eessa jira mee itti dawwallaa mee. Ajaa'iba qabaa bar inni. Yoom dhufe inni eeda dhufe? Hin gaafanne dhufee tullaalle. Ammataa isaa ammaan morma qabee fidaami akka ana godhee mana taa'u jira bakka inni jiru. Waan ajaa'ibaati yoo. Rooza waa nyaattee jirti. Bishaan obaas namni bishaan san fiddi yoo bishaan fudhatte yoo xiqqishoo onneen isii. Hoo bishaan oljii xiqqoo dhugi. Hin kaasu kaa bilbila mee itti bilbili. Roozaa ammaa irra geessan waan jirtaniif kunoo amma isin waraabuu jirra. Haye amma dhuftaa Mustafa? Saan tun saa meeqa? Saa amma dhufanii? Akkamiin maaliif jirtiin maal jechuu? Ati kun sa maali? Ilma namaarraa ilmi namaa bineensarraa wanni adda ta'eef yaaduufi bar maal jechuu? Micoo akkana gootee. Kan na godhe. Lakki isiif godhe isi gidaaraan. Haa maal kun naan galin naa himi yoo naan galin natti. Maal taate? Maal taateen maal jechuu? Ati maal taate sila? Rakkinni kee maali ati? Maal ta'e isa kun? Amma yeroo namni jedhani. Natti dhuge jedhani haa? Na? Natti dhuge baase haa? Ee si obaasa haara keetirraa dhugde maalirraa dhugde sila? Harka kiyya irraa dhuge. Ee haara keetirraa dhugde. Mallaqa namaa fuudhaa hataa kaa yeroo namni isin qabee fedha aarii kiyya irraa dhugee dhagaa. Si obaaseen si obaaseen eenyu? Eenyu? An firraan si dhorkaa rakkattiin fannisaatti. Sirfirraan si dhorkaani. An akka isiin na seete moo? Maal teessa? Haayikoo dhala irratti harka kaasuu qaanfadhu aya. Eenyu? Eenyu? Wallaahi jeen onnee si fees hin baanu. Onnee si barbaachisa akka na dha'uudhaaf. Ee si arrabsine. Amma dhufta amma dhufta isaan tun isaan eega mucoon bira bultee bira oolanii ooltee bultee dhufta. Ogumee kan sitti hawwatu jira. Mee amma mucoo maal taate jiin himtu dubbisiin mee. Biyya guutuu gorsinu sanoo maal biyya sammaa jala dhaabatinaa maa balleessaa qabdaa dhaabatu sirrii kan jedhe Mustafaan hin jedhini. Eenyu jee jeenitiin jira akkaan hin jeen. Dheeti ana moo wallaahi jee wallaahi hariifa maal jirta wallaahi jee na dhoytaa harka na dura laachuu akkana quba na laachuu hin dandeessu haa kuulaniidha. Amma maal dhiifti waan dhuftee qofa mucoo nagee gaafadhu mucoo wajjin nu wajjin tacaqaacaqeen isii nagee gaafadhu. Hawa kana gurbaa kana si dhiisee deemu mana deemee wallaahi jee. Siin ajaa'ibee waan siin ajaa'ib suma kana akkas ilaaleetiin si ajaa'ib. Kamarraa akkas. Rooza Rooza kam hin dandeessa ni galla moo akkami? Anaatu summii obaasee ijatu jira kunoo. Feetee dhuydeen si atiisi. Eenyu? Aara biroo si jira? Usi. Duraan daftarri amma galchaadha. Roza Duba haa jira. Si galchinu akkami doktorticha gaafannu akka galchanii gatiin galchinu. Ni galchinu immoo har'a moo as bulu. Amma bahee. Waa qorsamee amma waan inni barreessee kan haadha jira. Qoy jetteetiin gaafadheetta. Waan jettu garuu. Nama ammaatti wayyaa yeroo. Jaalala seenuu karaa kan. Galgalaa sana Niin dhufaa jee namtichi. Ilaalni hojii fa'a, ila ijji fa'a. Roza si galchinu wayyoyte yoo wayyoyte wayyaan si dhagaamte si galchina hara manaa. Akka wayyoo seeraan wal argite. Akkam jirtu? Maal si yaasinnu nyaata? Wanta kan beeku? Maal akka maal si goonu nutti hima haa. Achi amma ciisu jirtaa nuti amma asii walii galutti hin jirru si galee. Saniitu amma ati akka ati jirtu hara manaa si galchine si ciftin immoo har'a achi si bulchu immoo akkam hin beekne egaa. Doktortichinis ni dhufa jee. Ati kam jirta keessa kee qaamni kee? Duba akkam egaa qabachuu qorsa katabee mana galchina. Kama asillee ciisuun ciisuu qotaa kan. Inaaf sabta jiru. Galta. Maqaa qorsaa si barreessu. Aduu fayyii dura rabbi si kadhachuu dhufne. Otoo ofii isaan irraa baasee jira. Yoo irraa baasetti illee ati gad moo Amma. waan isin hin dhageenye eega gad moo Mixee homaa Mustafa waan qabatan jedhee. Gabba ija isin jetti gabba amma fichu dhukkubu jira nuti amma ija isin jaannu deemu hin bahu ammas yaa'ii biroon Amma mana galchuu deemee waa inni si galchan ati ana dhaabbaddu haa gabba Baroonni deemu jiru. Ati anaa wajji rakkoo qabdina fakkaata. Rakkoo sirraan qaba yaa icciitii kee. Ani Amma namarratti yaa keenya yoo jedhamee irratti wayyu. Ani an nan beesu jechuu barati haala kanaan nan beesu jechuudha. Hin beeku sillee namni sitti wanna. Na bartee maal naa goota ammaan tana waliin jecha qaccee gabbaa na gabba haa gabbaa. Amma Amma gabbaa nume karaa amma lafa. goonee mana galchine jedhe. Ni galchina haa gabbaanii ol mari'annu kun Anaaf sima. akka goone. Obboleessi biyya anaaf siyaasa walitti hin qabnu beekaa. Barakkiin jee micoo Ana nama dhibame gaafachuu dhufe nama dhibame waan inni barbaadu waan dhufe waan isa jiraatu dhufe dhufaadhe haasaa dhuunfaa kee keessa natti aarii ka'uu Dhuunfaa miti dhuunfaa osoo hin ta'in akka goonuuf siin jee. Akka goonuuf. Maal isa dhiigni ta'e mataan kee ni jala kaasaa ta'e Akka goonu haasaa. Akka goonu doktara gaafannee doktorichi yoo dawaa barreessee ni deemne jenne isii fuunee deemnee karaa manaa galchuudha bakka. Homaa godhuu hin dandeenyu. Uummata keenya amma Mustafaa Kaimee gabbee guutuu. Inni bayaa yaa Kai gabbee kaa. Marmaa fi rakkoon qabu dhiisa rakkoon qabu. Kai gabbee ati kaa gabbee sin jechuu jirtiin gabbee kaa karaa laa. Ijoo siyaa fi haasa wayiin irraa qabda laa ilaa. Gabbee kaa kai. Bika kanaan taa ol kayaa. Hin teessu akkam. Maal taate? Uummata keenya waan isin hin dhageessanii warri dhiiraaf jettanii jechuudha. Waa meeqa dhumni akkana ta'an akkas taatanii waa hedduu takka wanni taatan dhiiraaf jettanii waan takka akkan taane gorsa isinii fanne. Kunoona isin amma dhukkubsattee inni asii dubbii naa hojii godha. Anaa Iddoo wajjin wanni sitti barbaada haa tana jechuun tana barbaada baasuu barbaada inni ta'uu baataati. Eenyu Tika. amma laal isin dhukkubu jira mi Mustafaa na beekaa mi ani Wallahi inni gidaara jira ta'e. Lamaadha. na feesisaa'u na feesisaa'u na dhayuume. Yeroo hojii miti ammaa nama miti yoo karaan sibiileetiin akka hin jenne. Sanii miti rakkoon qabu sanii na dhoytu gabbaanee wallaallaa amma yaadii isiif goonee waan goonu goona saniif wal karakaruuf wanni hin barbaachisu uummata keenya saniifu kana booda isinis isinii galuu qaba isii irratti isin isaaf jetteeti dawaan dogo summiin dhuga gaafaan ani isii gorsu gaafaan isiif waa meeqa ta'u diddeeti arraan tana kun summii dhugde dhiiraa jettanii unkaan dawaa summi miti aannan akkana ol qabdanii yoo dhugdan duutan isin ani isinii meetiin jira kabira laaltaati. Mataa kiyya irra. Mataa kiyya irra anatti kana jettee na aggatteemi. Mataa kiyya irra. Anatti kana jettee na aggatteemi yoo ati aarsaa kanaan sin kafalchiisin an namaa miti haa. Ammaa miti ayyee ammaa miti amma Mustafaa harka nabbayee bakka adeemtee yoo yaalu Na dhayne. jetteeti inni ta'uu deemta. Haa yaa ammaa miti. Dhalaan harkaan ol fuutee jira ayi yalla ayyee ni shokka. Okee kabajamtoota hordoftoota kiyya akkuma hundattuu jechuudha rakkoon qabu an badaallee ta'u jechuun nama silaa. Ati gaara. Faallaa gorsee yeroo namni gara naan gorse gara naan jedhutu walumaa galaan dhugaa jiruu isiin barbaanne malee anaa miti tokkoffaa. Kan ammoo wanni jedhu abbama kamuu taanaan jechuudha. Yeroo namni yookaan waan xiqqoo takka irra lollee wanni guddoo yoo isaa ofii waa balleessanii itti dhaqee yoo ebalu akkana ta'uu baate of ajjeesaan lubbuu namaa dhabaan hin taatu. Maaliif namni kun wal loluu wal nama jiru wal loluu wal nama jiru ammas waa hunda kana walitti nuti jaarsa jaartiin ijoollee wal irraa dhaltee wal gadhiisuu fa'aa jira. Of hin ajjeesan nama of ajjeesan dhageenya jaarsan gargar baanii. Garuu immoo akkamitti si akkam ta'uu jirraa garam deemuu jirraa jechuun AI taate yoo namni AI ta'uu deema. Ati kam? Maaliif namni yoo nama wal isin yaada dhageettanii yoo nama wal lole jaarsan jaartiin tokko ijoollee gargar baatu wal Hanga isiin dugda teessee jirta. Mana kiyyaa? Isiin maal godha jirti? Mana isii jirti haa? Keef maal maal jedhu nagaa waan quban qabne bara quban qabne akkanuma beeksisa. Mustafaa itti afaanii qabatta jallittee. Mustafaa maa wal loltee malee maarra wal loltee quban qabda. Hin gaafadhu siinallee hin barbaachisu. Amma laal coo dhukkubu jiraami? Laal isii dhukkubu jiraami? Isii gubbatti siin arrabsee. Huna mataa kiyya irra bitadhe. Irra ol. Yoo akkana si fitifnee si nyaanni homaa rakkoo hin qabu haa jettee fudhachuu qabda. Atiituu namoonni dabalee fi daanatti numaa qaanfadhu qaanyiidha. Asirra bahi fincaa'e maal godhama? Waan akka waan si namni waan biraa. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa walla namoota hedduutu Mustafaatu yookaan Sa'idoo sadaffaa Daraartutu iyyuu lubbuu isii yoo baatellee yoo maal taatellee jedha. An dhugaa waan dubbanne waan kana an harkallee durallee tokkoffaa taa'i. Sumayyaallee Sa'idoo waan kanaa wal dhabu jirtanii irraa taa'i. Sa'idoo yoo sirra namarra dabree si dhufe ani gorsaa taa'i karaa micoo irraa jedhaan yoo inni dide iyyuu irraan ga'a. Laa jetti guyyaa san laa. Namni isin dhukkubsatteef xixiqqoo jechuun kan dhugaa jirtu hin dhoysu. Lammaffaa Daraartuu mana sii kireessaa ala kireessaa fi ragaa rabbiiti waan kana dhufaa miti. Mana herrega kireessaa fi achuma nagaumaan namni nagaumaan wal jaalallee walii qabaatu fagoma wayyaa baas laa. Sarri wayiitiif jirte hin beeku. Ati amma khayrii asoo jirta gisee. Bar fakke bar ati waan nama ati roba ati mugaffala akka taate bara kanas beekan. Namni kun akkamii akkam ta'ee osoo waayyuun baratin namatti murteessuun haraam dhorgamas. Natti nama gaarii. Ana mana kiyya jiru mucayyoo mana ofiitti waa taate silaa akkamitti gaafatamummaa fudhata qoyya. Maaliif hin fudhan? Maaliif waa itti aan dura? Maaliif Waa jechuun ana amma akkas arrabsee deemi sun miidhuu fakkeenyaaf. Yoo mataa mukaffala taate amma Mustafaan arrabsee mucayyoo jedhanitti itti na gaafatamummaa qabdate. Namni wal lola waan fedhe Yoo ati yoo ati sitti nuti sin gaafatin fuunaan Namni jee. mucayyoo qoyya. Fuunaan jee yoo inni ana siniisise. Ammoo. Ani Ammile takkatti qabee asii urgatti. Adda babaayii guutuu irra siin soora maraatuudha mucayyoon jedhee. Amma maraatu. Yoo inni ana siniisise fuunaan jee. Siniisisaan. Seexaan. Sheexaanni nuti sinuun jaame sheexaana. Maal yaa fi mucayyoo yaalamuu dhoorgita maa nama irratti nama arrabsita jedhama maa. Maal mucayyoo. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaan akka aariillee hin ta'u dhugaa feenaan kan nama hundarra na aarsa kuulaniin akkuma nan seenee numaayyuu maa dhufte maa asitti nan qabne. Namni yaani walumaa galaan akkanaa miti waan ta'ellee yoo balleessaa jiraate suutaan nama gaafata malee waan ifii Asanii gallee walii galla naafeeti galleeti kophatti haasa'u. Amma irraa kaaftee ilma takka dubbattee jechuudha. Ani summiin Wama biraan irraa qabdu. Akkas feetaa. Summii maal naa dhuydaa Duboo. nurrumaa achi deemti hin jedhate afaan kee kanaan narraa wanni itti godhe. Akkasii kabajamtoota hordoftoota kee isinitti illee dheeressinee amma walumaa galaan doktora Uummata keenya an waan isin hin jiru hin qabu garuu nu eeggadha an waan takka waan hin jiru hin qabu.